basaasa miidiyaa naatooti. Miidiyaan naatoo fedhii hawaasni kenna miidiyaadhaaf ittiin barachuudhaaf bashannanaaf fi barsiisuudhaaf fi karaa adda addaatiif faayidaa miidiyaan ilma namaatiif kennu guuttachuudhaaf qabu guutuudhaaf toora yuutuubii kanaatiin kan qophaa'ee fi Muktaar Ahmadiin kan dhiyaatu qophii miidiyaa naatooti. Sosochii ilma namaatiif barbaachisan yookaan wantoota ilma namaatiif barbaachisan keessaa tokko waa uumuu yookaan kalaqa. Wantoota ilmi namaa addunyaa kanarratti diinagdeedhaan siyaasan karaa adda addaatiin akka wal caalu wantoota taasisan keessaa waa uumuu, waa kalaquu, entrepreneurship, innovation, creativity dhimmoonni jedhaman kun akka adda dureetti ka'uu danda'u. Kanaaf addunyaan yeroo har'aa daldalaan, ikoonomiidhaan karaa adda addaatiin addunyaan wal dabartii akkuma arginu kana. Biyyoonni wal caaluu, uummanni wal caaluu, haala jiruuf jireenyaatiin wal caaluu, jiruu qanani'aa jiraatuu fi jiruu hiyyummaa jiraatu jidduu wantoota amma arginu kana garaagarummaa diinagdee, garaagarummaa jiruu gaarii, garaagarummaa diinagdee fi siyaasaa, olaantummaa siyaasaa argaaf dhageettii amma jiru kana uumuu keessatti waa uumuu kalaquun yookaan interprenershipiin kun shoora guddaa qaba jechuudha. Kanaaf waa uumuun kalaquun kun maali? Akkasumas biyyoota jidduutti garaagarummaan inni fide maal fakkaata? Biyyoonni keenya akkasumas biyyi keenya naannoon keenya akkasumas walumaa galatti uummanni keenya kalaquun wal qabsiisee maal beekuu qaba? Addunyaa biraatirraa maal baratu qaba? Kan jedhu OBN Ciroo wajjin yookaan FM Ciroo wajjin qophii yeroo tokko taasise asirratti isinii maxxansaa laalaa. Galatooma fayyaa ta'a. Isuma jaalachuun dhufa bohaarsiti. Isuma jaalachuun dhufa bohaarsiti. Akkam jirtu caqastoota keenya kun qophii keessummaati. Qophiin keessummaa torbaanitti yeroo kana isin bira gahaa. Har'as keessummaa haaraa tokko qabadhee dhiyaadheetiin jira. Keessummaan keenyadhaa barsiisaa Muktaar Ahmad Yuunivarsiitii Odaa Bultumitti barsiisaa falaasamaati. Baga nagaan. Amiin isinis baga nagaan na eegdanii. Hayyoo ulfaadhaa egaa keessattuu dhimma tokko irratti fuulleffannee keessummaa isin godhanneetu jira. Dhimma kalaqa yookiin waa uumuu kanarratti xiyyeeffachuudhaan biyyoonni garaagaraa biyyoonni gurguddatan yeroo ammaa kana keessattuu saayinsiin teekinooloojiin babal'ataa dhufu kana wal qabatee waan kanaan guddoo fayyadamaa jiru. Biyyi keenyas akka sadarkaa naannoo irraa kaasee sochii garaagaraatu jira. Mee jalqaba hiikuma isaa irraa haa kaanu. Caqastoonni keenyas nu caqasaati naannoo isaaniitti barattoonni fa'as namoonni garaagaraa sadarkaa jiranitti waa uumuun kun maal akka ta'e karaa toora bilbilaa akkasuma karaa erga gabaabaatti yaada keessan nuuf qooduu dandeessu. Kallattii maan dhimma har'aaf qabannetti dabarraa. Waa uumuun kun maalimee isa kalaqa jennu kana achirumaa kana. Kalaqa jechuun waan bal'aadha. Dhaggeeffattoota keenyaaf gabaabsineetti wantuma qabxii ijoo irratti xiyyeeffanneeti haasofna malee kalaqa jechuun kitaabni hedduu kan barreeffameef dookumentariin adda addaa kan hojjetamee fi waa'een kalaqaa waa hedduutu akka seenatittis ta'ee akka muuxannootitti ta'e hedduutu jira. Kalaqni maalii fi wantoota isaa wal qabatan gabaabsine dhaggeeffattoota keenyaaf haala isaan hin nuffisiifnen kaafnaa jechuudha. Kalaqni maali kan jetteef kalaqni kun waa hedduu of keessaa qaba. Kalaqallee jennaan fakkeenyaaf afaan Oromootitti waa uumullee jenna. Amma garuu ani waa lama irratti xiyyeeffadha kalaqa wal qabsiise. Kalaqni afaan Ingiliffaatiin creativity fi innovation jedhama jechuudha. Creativity, innovation fi isaanirraa kan dhufu immoo entrepreneurship. Jarri baay'ee walitti dhiyeenya qaban innovation fi creativity lamaanuu kalaqa garuu immoo garaagarummaa qabu jechuudha. Entrepreneurshipin waa hojii uumuudha inni adda jechuudha. Namni tokko eega waa kalaqee booda wanti inni kalaqe sun taateen inni uumu hojii uumuu nama sanillee waa fiduu carraa adda addaa uumuu milkaa'ina adda addaa uumuu ta'a jechuudha. Entrepreneurshipin isarraa garaagarummaa waan qabuuf inni rakkoo hin qabu. Innovation fi creativity kun akaakuu kalaqaa ta'anii sadarkaa kalaqaati jechuudha. Sadarkaan kalaqaa kun amma lama jechuudha. Creativity yeroo ta'u yeroo yaadan jiru jechuudha. Noble ideas yaada hawaasa fayyadan tokko osoo gara lafatti hin fidin dura sammuu keessatti yaadu namni sun jechuudha. Fakkeenyaaf warri amma waa uumu kun warri waan haaraa uumu kun osoo dura lafatti fidee meeshaadhaan hin hojjetin dura sammuu keessatti uumu. Wantoonni amma addunyaa jijjiiran kun bifa amma arginu addunyaan jaarraa 21 kana keessatti baay'ee guddatee jira akkuma beeknu teekinooloojiin wanti hundi guddatee jira. Wanti kun hunduu sammuu namaa keessa ture jechuudha. Yaada ture. Creativity ture dura. Creativity jechuun yaada faayidaa qabu kan sammuu namaa keessatti uumame.
kan garuu lafarratti hin agarsiifamini jechuudha. Yoo lafarratti argisiifame sun amma maal ta'a amma sadarkaan isaa jijjiirama innovation jedhama. Innovation yeroo ta'u akaakuu kalaqaa keessaa amma sadarkaa innovation irra gahe jechuun maali wanti sun gara wanti uumutti yaada gaarii sanirraa yaada bareeda sanirraa lafarratti bu'ee gara nama fayyadutti yeroo ce'u innovation jennaani jecha. Kanaaf kalaqnumti kun sadarkaa qabaa jechuudha. Creativity jedhuun afaan Ingiliffaatiin innovation jedhu. Creativity jechuun sadarkaa yaadatiitti jechuudha. Yaadichi gaariidha akkanoo ta'e akkanani ta'a. Fakkeenya Wilbur Wright fi Oliver Wright ilmi namaa kun konkolaataa of allaha qofarra deemudha odoo bara yoo akka allaattitti yaada jedhu yaadantu jechuudha. Creativity sammuu isaanii keessatti amma yaadnis yaada jechuudha. Noble idea yaada gaarii sammuu isaanii keessa uume jechuudha. Ilma namaa kana daqiiqaa muraasa keessatti lafa sa'aatii hedduu deemu daqiiqaa muraasa keessatti akkana godhuu dandeenya. Wanti sun immoo xayyaara jennaani sammuu isaanii keessa uumame. Samboota maal godhanii yaaluu jalqabanii jechuudha. Kufanii ka'anii kan godhanii meeshaa adda addaa waliin yaaluu jalqabanii gaafa san innoveeshinii ta'e jechuudha. Meeshaa adda addaa walitti naqanii xiqqoo bararuu jalqabuun sun gara innoveeshinii jijjiirame jechuudha. Meeshaa ta'e dhufee jechuudha innoveeshinii. Dura garuu ilma namaa barsiisuu waan barsiisu uumuu qabna jedhanii sammuu keessa yaaduun sun creativity jedhama jechuudha. Kana garaagarummaan isaa hedduu jiru jechuudha. Hagana eega jennee booda hedduutu kalaqa wal qabsiisee yoo jiru immoo entrepreneurshiptu jira. Entrepreneurship jechuun kalaqni gara hojii uumutti jijjiirama jechuudha. Ifaan ifa kun dhaggeeffattoonni kennallee karaa adda addaatiin miidiyaalee beekuu danda'u namoonni barumsarrillee barumsan wal qabsiisellee wanta kana beekan ni jiru. Entrepreneurship jechuun hojii uumuu jechuudha. Hojii uumuu jechuun amalaan waan tokko eega uumtee booda fakkeenyaaf Wilbur Wright fi Oliver Wright isaanumatti haa deebi'u. Dura sammuu isaanii keessatti yaada gaarii uuman ilma namaa kana osoo balali'e yeroo isaa qusatee yeroo hedduu keessa addunyaa wal quunnamuu dandeesse yaada gaarii kan uuman innoveet godhanis yaada san immoo gara hojiitti jijjiiran. Achi booda immoo maaltu dhufe industirii xiyyaaraatti dhufe jechuudha san booda agartee entrepreneurship ta'e jechuudha. Boeing, Airbus maal wanni jennu kun industiriin xiyyaaraa dhufe jechuudha san booda gurguratutu dhufe jechuudha. Nuhu amma Ameerikaa irraa xiyyaara Boeing binna yeroo baay'ee jechuudha. Airbus illee kan Faransaay ni binna jechuudha. Amma kun maal ta'e entrepreneurship ta'e jechuudha. Kanaaf wal qabatanii deemuu jechuudha. Kalaqaa fi hojii uumtummaan kun wal qabatu jechuudha. Guddinni biyyoota illee isarratti xiyyeeffata. Caqastoota keenya qophii keessummaatiin biraan gaati kan jirru barsiisaa Muktaar Ahmad barsiisaa falaasamaa yuunivarsiitii Odaa Bultuuti keessummaan keenya har'aa yaada keessan nuuf qooduun dagatinaa 025 77 akkasumallee ergaa gabaabaa 72 qubee faacaa dursuudhaan egaa waa'ee kalaqaa kana isa kana mee kabarnootaatiif kan namni akkanumatti hawaasummaa keessatti yookiin haala jiruuf jireenya bakka itti dhalate yaadu wal biroo qabsiistan barnoota wal bira qabnee kaasnee akkamitti kalaqaa fi barnoota wal qabsiifnee yoo laalle barnoonni kalaqaaf ni fayyada. Barachuun kalaqoonni tokko tokko ka barumsa wal qabatanii uumamanii jiru. Fakkeenyaaf Microsoft yoo fudhatte Bill Gates jechuudha. Bill Gates abbaa qabeenyaa addunyaarra beekaman keessaa tokko. Bill Gates amma beekumsa wal qabatee barsiisaa yuunivarsiitii ture achuma Microsoft uume jechuudha. Dargaggeessa Facebook uume kana inni illee amma beekumsa wal qabate yuunivarsiitii barataa ture osoo baratu achumaan uume jechuudha. Walumaa galatti barachuun kalaqaaf gumaacha ni qaba inni shakkiin qabu. Haa ta'u malee namni tokko waa uumuuf dirqama digirii qabaatu qaba wanni jedhu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kalaqxoota addunyaa kana jijjiiran baay'ee yeroo fudhanne digirii akka qabaachuu dhabutu warri gaadni jiru. Fakkeenyaaf hedduu kaasuu dandeenya. James Watt fakkeenyaaf James Watt yeroo jalqabaatiif industrial revolution kan jennu kan Ingilizii jijjiire Ingilizii booda immoo addunyaa jijjiire kan warraaqsa industirii keessatti gahee guddaa qabate James Watt bishaanirraa motora uumuudha. Injiinii uumuu addunyaa kana kan jijjiire yeroo jalqabaate jechuudha. Waa sochoosuu kan lokomotiif warra jennu konkolaataa uumuu waa uumuun tun jalqaba warraaqsa industirii isiin tun takaate biyya Ingilizii keessatti gahee san booda gara Ameerikaa gara biyyoota Awurooppaa biroo Jarman babal'atee achirree Chaayinaa Jaappaan gara South East Asia gara Asia biyyoota Asia kanneenitti gara warra Tigers jennuun Hong Kong Singapore teknooloojiin kun garas deemee beekte maaliif teknooloojiin beekumsi kalaqaa kun yoo waa lama jechuudha. Tokko hin kalaqxaa. Waan kalaqame san adoofti godhuu yookaan madaa'isuulleen immoo innumtuu adda beeksisu beekumsaa jechuudha. Amma addunyaan kan guddatte karaa lamaan tokko waa uumuu waa kalaquu akka James Watt fa'aa waa uuman kana jechuudha. Akka Henry Ford fa'aa akka Wilbur Wright fi Oliver Wright waa uuman kana illee waa uumuudhaan tokko fa'aa addunyaan kan jira. Lammaffaa immoo waan uumame beekumsa bakka koitti hojjetame san illee gara fudhatanii madaksanii ittiin hojjechuullee inni illee waan tokko jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf biyyoonni amma dhiyeenya guddatan jechuudha. Biyyoonni amma dhiyeenya osuma laallu odumaan waggaa 50 kana keessatti biyyoonni jijjiiraman fakkeenyaaf biyyoonni duratti kaasisa Asian Tigers warri jennuun Singapore, Hong Kong, South Korea, Japan, China, even Vietnam. Biyyoonni kunniin amma maal godhanii tokko waallee ni uumanii kalaqas ni uumanii waan kalaqamellee fidanii biyya isaanii keessatti madaa'isanii itti fayyadamuullee inni illee beekumsa guddaadha jechuudha. Inni illee uuma kalaqamee fiddee itti fayyadamuun beekumsa guddaadha jechuudha. Madaa'isuun jechuudha waan kalaqan sana fakkeenyaaf Jaappaanonni maaliin beekamu Western technology with Japan spirit waan jedhu qabu beekte beekumsa faranjii garuu ispiriitii Jaappaanitti jijjiiree itti fayyadaman jedhu jechuudha. Waa uumuu qofa osoo hin taane ofillee wanni uumanni jiru Jaappaanonni beekumsa Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti geggeeffame kanallee
fudhatanii gara dinagdeetti jijjiiratanii jechuudha. Amma kanaafuu asirratti hawaasni keenya wanni baratu qabu maali? Biyya tokko hiyyeessa jechuun productivitiin hin jiru yookaan oomishni hin jiru jechuudha. Hiyyummaa jechuun productiviituun maaliif hin jirre yoo jennu immoo duuba maaltu hin jirre waa uumutu hin jirre jechuudha. Hawaasni tokko yoo kalaqni baay'ee gadi bu'aa ta'e dandeetti waa uumuu kun gadi bu'aa ta'e productiin godhuu kan hin oomishu jechuudha. Hin oomishu jechuun maal ta'a? Jireenyatu qaalaa rakkoo jira fedhiin adda addaa ilma namaatiif barbaachisu waan akka nyaatarraa jalqabee jiruu gaarii hin jiraatu jechuudha. Kanaa wal qabata jechuudha. Kalaqa wal qabata. Asirratti garuu wanti hin kaasu kalaqa wal qabsiisee wanti hin kaasu barbaadu kalaqa yeroo jennu amma namni even mindset yookaan sammuu namaatu kalaqaaf qopheessuun gaarii beekta. Kalaqa yeroo jennu namni baay'ee mirrifata. Kalaqa yoo jennu amma har'uma konkolaataa uume har'uma xiyyaara uume har'uma waan jennutti fakkaata. Kalaqa jechuun homa qabdu san akka bu'aasii qabdutti jijjiiruurraa kaasee haga teekinooloojii gurguddaa haayiiteekitti deemaa jechuudha. Hawaasni keenya hubachuu qabu san jechuudha. Ilaalchota keenya karaa adda addaatiin fakkeenyaaf namni tokko qonnarra yoo jiraate qonnuma isaa san keessatti waa wayii fooyyessee oomisha isaa dabalatee maatii isaa qubsee bulchee achirraa galii argatee maatii isaa bulchee uume jechuudha. Namni kun maqaa innoveeshin jechuun waan xiqqoo xiqqoorraa kaa'e jechuudha. Daldala namni daldalu tokko daldala baay'ee kastamarii yookaan maamila hin finneef jalaa maamilli qoreessan irraa jijjiiree daldala maamila fiduuf fidatee daldalaan guddatee qarshii guddaa argatee biizinasii adda addaa fidee maatii isaa yoo jijjiire biyyallee fi waan tokko gumaacha godhe waa uume jechuudha. Waa uumuu jechuun waa uumuu jedhama yeroo baay'ee namni waan guddaa uumuu jedheetiin akka waan guddaatti fudhataa jechuudha. Gara teekinooloojii achi harkisuu jechuudha. Sirriidha saayinsiif teekinooloojii keessa waa uumuulleen haayiteek horri jennuun kun illee kalaquma. Garuu kalaqni achi qofarraan ka'u. Invaayiroomentii jiru sanitti naannoo jiru sanitti namni waan isa fayyadu tokko karaa adda addaatiin jijjiiree akkana osoo godhee wanta kana akkana jijjiiree qabeenya harka isaa jiru kana jechuudha. Bakka kanatti akkana osoo godhee bakka daldalaa sana osoo bane daldaluma kanatti odoo jijjiiree. Dukkaana sana waan kana baasee waan kanatti waan biroo itti buuse diimaandiin jiru maal fakkaata? Hawaasni kun maal bituu barbaada? Maal barbaada? Waan akkana jijjiiree of yoo jijjiiree daldalaan tokko jechuudha. Innoveetii godhe jechuudha. Kan kalaqi jechuudha. Kalaqni waan xiqqoorraa homa qabdurraa jijjiirurraa kaasee haga teekinooloojii gurguddatti jiraa jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya kalaqa yeroo jennu akka waan guddaatti fi waan ilmi namaa bira hin gahamne tokkotti fudhatuu qabu jechuudha. Ilmi namaa sammuun ilma namaa yoomiyyuu raajii uumuu akka danda'u. Sammuun ilma namaa waa guddaa uumuu akka danda'u ilmi namaa hubatuu qaba jechuudha. Ilmi namaa hamma rabbillee waa hunda beekuu baatu rabbi hamma addunyaa tanarratti jiruu gaarii akka jijjiiru beekumsa kenneefii jira jechuudha. Kana itti fayyadamuun immoo kan ilma namaati jechuudha. Kanaaf kalaqa yeroo jennu guddisaniitiin sodaataniitiin ofirraa achi qabu akka waan ilmi namaa bira hin geenye tokkotti ilaaluun hin barbaachisu. Bakka jiru sanitti wanta ta'e kallattii adda addaatiin ilaalee fooyyeffatu namni tokko environmentii irra jiru sanitti daldalaa ta'ee barsiisaa ta'ee nama qonnarratti hirmaatu ta'ee karaa adda addaatiin waan san jijjiiree karaa dura turerraa gara dura galiin finneef sanirraa jijjiiree jiruu isaa fooyyesse tokko yoo uumate namni tokko bakka jirutti jechuudha hojii kam keessaa jiraatu he is innovator or she is innovator waa uumte waa kalaqxe namni sun jechuudha of jijjiire jechuudha waan jijjiirama fiduudha namni sun. Kanaaf kalaqa bifa kanaan osoo hubate hawaasni keenya gaarii natti fakkaata. Waa uumuu yookiin kalaqa kanarratti dubbachuu jira jaqasoota keenya yaada keessa nu qooduun dagatina. Egaa sadarkaa yaadaatti waan jedhu kaasanii jirtu. Booda ammoo gara hojiitti jijjiirama. Wanti kun mee hawaasa keessa amma namni yaada garagaraa qaba amma ogummaalee garagaraatu jira amma suphee dha'uu wal qabatee faaya garagaraa waan namni itti fayyadamu kana mana keessatti namni waa uumuu yookiin kalaqa kana sadarkaa yaadaatti eessaa argatame? Ilmi namaa kalaqaaf akka dirqamu kasaasisu barbaachisummaadha rakkoo jechuudha. Necessity is a mother of invention waan jedhu jira jechuudha. Necessity is a mother of barbaachisummaan rakkinni haadhoo kalaqaati jechuudha. Namni yoo rakkate waa uumu. Rakkoo yoo jiraate waa uumaa jechuudha. Fakkeenya biyyoota wal qabsiisee sitti himu. Rakkoo yeroo dhufe dura si rakkisaa, si jeeqaa, si dhiphisaa, achi booda immoo maal ta'a sammuun kee maal ta'a jechuudha. Sammuun kee boqonnaa waan dhabeef maal godhaa waa uumaa jechuudha. Necessitiitu uumama. Fakkeenyaaf dhibeen koronaa yeroo dhufu namni hundi rifate namni nagaa wal gaafatuun wal dheessuun dhufee rakkoo hundatu dhufee jechuudha mooraalii. Saayintistoonni seenanii akka waa qoratan taasise jechuudha. Yeroo hunduu saayintistoonni maal godhan saayintistoonni jabaa qabatanii biiroo seenanii jechuudha laaboraatoorii seenanii jechuudha. San booda hunduu as bahee qabate Ameerikaalleen kan ofii barate Chaayinaalleen kan ofii uumte akkasitti Raashiyaaleen Sputnik jedhamu uumte akkasitti asiin bahanii jechuudha. Necessity is a mother of invention. Namni yoo rakkate waa uuma. Waa'ee biyya tokko kaasa. Waa'ee biyya isaa gabaabsanii kaafname. Israa'el keessattuu yeroo bifa ammayyaatiin ijaaramtu Israa'el biyyi isaan itti gamanarraa wal funaananii itti galan biyya gammoojjii baay'ee waan akka hin qabne bishaan hin jiru biyyeen isaanii hin biqilchu ofiimmoo biyya hin qabani biyyi isaanii immoo sanii
biyya birootii irratti rakkoon irra gahaa akka Jarmaniin Hiitlariin dhumuufa addunyaarraa santu irra gahee jechuudha. Kanaaf maal godhan necessitiin sun dhufee jiru laala necessity is a mother of invention kan jenne san jechuudha. Maal godhuu qabu uummanni kun Awurooppaa keessa biyyoota adda addaa keessatti jiraachuu hin danda'an biyya isaaniitii miti loogiin irra gahaa hin ajjeefamu hin dhumu haga sanyii isaanii balleessuu mara gahan jechuudha Hitler. Kanaafuu maal godhan biyyuma waan qabne kan jijjiiruu qabu jechuudha. Necessity is a mother of invention kan maal godhanii rakkoo bishaanii furuudhaaf maal godhan bishaan xiqqoo jiru san kami fayyadamanii biyya sana jijjiiramanii isa jalqabu jechuudha. Kanaafuu saayintistoonni maal godhanii fakkeenyaaf injiinara tokko waa'ee injiinara tokko sii kaasa yeroo baay'ee drip irrigation yookaan jallisii cophaa kan jedhamu addunyaa irratti beekamaadha. Jallisii cophaa kan fida Israa'eloota jechuudha. Israa'eloonni maaliif fidanii bishaan waan hin qabneef qusatuu qabu jechuudha. Baraa san keessatti gammoojjii san keessatti bishaan yoon qusanii rakkoo waan ta'eef kanaaf maal godhee Simkaa Bilaas namni jedhamu injiinarri bishaan akka hin qisaatuuf ujumoodhaan deemee biqiltuma jalatti qofa akka cuubu jechuudha. Bishaan bakka lama qofaa qabu jechuudha. Galiilee bakka jedhamuu fi Joordan Riiver bakka jedhamu laga Joordaan irra qabu sanuu biyya Joordaaniif fa'aan adda qoqqoodatu rakkoo waan qabaniif drip irrigeeshinii sun guddateet kaampaanii ta'eet gurgurama addunyaa kanarra jedhama netaafim drop of water jechuudha. Akkasitti waan ta'eef rakkoon maal fida jechuudha gara waa uumusitti uumaa jechuudha. Bifa sanitti uumaa jechuudha. Akkasii. Ni amma sadarkaa baadiyyaatti saafinu biyya keenyatti amma xiqqeenyuma fa'a ijoollummallee haalaallu. Namni waa yaala amma dubartoota fa'a fudhannee osoo dheedha'uu wal qabatee waan san fooyyessanii akkaataa namni barbaadutti meeshaalee garaagaraa kanneen amma mana keessatti fayyadaman kana fooyyessanii sanumarraa gara ammayyaas fiduu wantoonni akkanaa bal'inaan mul'atu. Mee akka ilaaltu? Kalaqni kun waa hedduu wal qabataa beektaa. Tokko kalaquma sadarkaa kalaqaa sanuu ol guddisu akka hawaasa fooyyessutti guddisu jechuudha. Fakkeenyaaf amma akka duratti sitti hime sun Simkaa Bilaas injiinarri jedhamu wanti uume drip irrigationiin sun dura Israa'eliin jijjiire. Gammoojjii keessatti wayinii uumanii biqiltuu adda addaa uumanii Israa'el amma uumanii quufanii akka barbaadanitti alatti erga gara Awurooppaa fi Ameerikaatti erguu jechuudha. Erguutti jalqabanii jechuudha. Quufanii gammoojjii san keessatti. Achi booda babal'atee fayyaduu eegalee jechuudha. Kanaafuu dura achumarraa amma laal wanti sun kalaqa fakkeenya mataatti dubartoonni fi namni kan yaalu kun kalaqa garuu kalaqni sun maal ta'uu qaba achitti hafuu hin qabu guddatuu qaba. Kalaqni maal barbaachisa beekta environment yookaan naannawa isa gabbisu uumuu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf amma startup waan jedhu jira. Startup jechuun warra waa kalaqu kana gara biizinasiitti akka jijjiiru warra waan jajjabeessuutu barbaachisa. Hunda pilaatfoormiin akkasii uumamuu qaba. Fakkeenyaaf biyya kana keessatti yeroo tokko ijoolleen kun akkanatti konkolaataa wayii uumanii namni wayii akkana uume hin jedhama. Ibin aga diroonii mara uume illee sooshaal miidiyaa keessatti achi booda immoo hin bada wanni sun kalaqa uumuu qofa osoo hin taane tokkoffaa kalaqa san gabbisaa deemu gabaatti as ba'uu qaba mijeessuu fi barbaachisa namoota yaada haarawaa qaban san fandi godhuu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf Israa'eliin keessa Yoozmaa waan jedhamu jira. Yoozmaa jechuun dhaabbata Yoozman Israa'eloota lammiilee Israa'el yaada haarawaa qaban fandi godhuudhaan qarshii kennuudhaaf yaada san gara gabaatti akka fidu. Namni sun yoo waan tokko uume jechuun waan barbaachisu akka yoo uume akka meeshaa kan gurgurachuutti achi gara kaampaaniitti akka jijjiiramu godhuu barbaachisa. Faana bu'uu barbaachisa yaadni kalaqaa kun jechuudha. Yoo faana bu'in namni sun illee hamileen harkaa bu'a. Namni waa uumu kun fakkeenyaaf yoo qarshii kennitee fi onnoo jejjette yaada biraatti dabalaa fi deema. Waa hin jajjabaata jechuudha. Yoo fandi hin godhin yoo fandii dhabe yoo rakkate immoo rakkoo adda addaa rakkoon hawaasummaa biraa waan qabuuf rakkoo biraatiin biizii ta'eet uuma sanuu ta duraatu harkaa badaa deemti jechuudha. Kalaqni duraatu kan biroo irratti uumuu dhiisi. Kanaafuu naannawa kalaqaaf mijaa'u uumuullee barbaachisaa jechuudha. Israa'el amma kanaan beekamu jechuudha. Biyyi waa uumu kun hedduutu jira. Fakkeenyaaf Ingilizii fudhachuudha. Ingiliziin biyya warraaqsi industirii itti jalqabe jedhee jira. First industrial nation in the world. Wanni amma addunyaa jijjiiree kun industirii achii ka'ee jechuudha. Isaan amma maal godhanii environmentii uumaniif jechuudha. Waa uumaniif. Fakkeenyaaf warri waa uumu kun fandi godhu jechuudha. Hin badhaasu. Qarshii kennuuf. Bakka itti waa shaakalu uumuuf. Namni sun kanaafuu namni sun maal bilisa ta'e jiru rakkoo fakkeenyaaf namni tokko rakkataa beelaatiin waan gurguddaa uume yoo jetteen dura nyaatee quufuu qaba dura mana gaarii keessa rafuu qaba waan akkasii rakkoolee beezik ni jennuun kun irraa yoo cufame maal ta'e sammuun namaa jechuudha sammuun isaa garamitti deema jechuudha garuma beekumsatti san fooyyessuu qofarratti xiyyeeffata jechuudha beekumsa san irratti waa dabalutti deema jechuudha rakkoon irraa onnoo dheera jechuudha kanaaf naannawa kalaqaaf mijaa'aa ta'e uumuu barbaadullee ni barbaachisa biyya keenya keessatti jechuudha kanaaf barbaachisa jechuudha kanaaf amma laal kalaqaa fi fooyya'insa hawaasaatiin wal qabsiisee biyyi tokko hamma kalaqxoota qabdu fooyyofti. Disalineeshin jechuun maali? Fakkeenya haraan beekame amma haraan mashaaqii fa'aa langannoo fa'aa ni beekta. Harri kun amma haroonni kun osoo qidda qabu. Fakkeenya mataa haraa fa'aa osoo qidda qaba. Garuu teekinooloojiin isa kana qulqulleessee akka jallisii fi dhugaatii illee ta'u godhu ni jira jechuudha. Inni disalineeshin jedhama jechuudha. Isallee uuman jechuudha. Uume ilmi namaa jechuudha. Haruma takka waan biqilchine kana keessaa baaftee
disaalinate goote isallee fayyadamu Israa'eloonni jechuudha. Kanaaf bishaan risaayikil godhu bishaan xiqqoo qabanii maal godhan jechuudha gammoojjii isaan jannatatti jijjiiranii jechuudha. Isaan qofaami amma Saawud Arabiyaan waan akkasii ni hojjetu biyyoonni Arabaa illee amma gammoojjiidha baay'een isaanii. Kanaafuu teekinooloojiyoota addunyaa irratti qonnaa wal qabsiifamanii hojjetaman kana fayyadamuudhaan of jijjiiraa jiru. Fifoota fakkeenyaaf Saawud Arabiyaan fifootaan irrigeeshii waan jedhu fayyadamaa jirti amma yeroo ammaa kana jechuudha. Gammoojjii takka hin qabne kana keessatti qamadii oomishte jechuudha. Biyya keenya keessa immoo ilaalame biyya keenya. Duraan gammoojjii biyya jedhamu kana ni sodaadha beekta. Gammoojjii waan jedhu namni keessa hin jiraanne biyya abaarame na fakkaata. Itti hojjattee teekinooloojiin fayyadamnaan wanni akka gammoojjii biyya jijjiiru hin jiru jechuudha. Maaliif gammoojjiin lafa diriiraa qabdi. Bishaan itti fiddee jennaan biqiltoonni hin taane hin jiru. Kuduraa fi muduraan kun baay'inaan gammoojjiitti oomishama jechuudha. Bishaan ofii fi barbaachisaa jechuudha. Bishaan akkatti harvest gootu. Kanaafuu kana barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keenya wal qabsiifne kan jedhu san fooyya'insi kalaqni fooyya'insa hawaasa fide jennee jira. Fakkeenyaaf biyyoonni Awurooppaa, Ameerikaa, Israa'el jennuun biyyoonni guddatan kun duuba maaltu jira kalaqa jira jechuudha. Kalaqni waan jiruuf qonni isaanii ni jijjiirame sirriitti oomishu wantoota akka elektirooniksii fi wantoota jiruu ilma namaa fooyyessan kanallee ni hojjetu. Kanatu diinagdee isaanii guddisee jechuudha. Kanaaf jireenya fooyya'uu ta'e namni kennallee wanti achi deemuuf kanumaaf jechuudha. Gara biyya keenyatti illee yoo dhufne maali hin qabna waan sannu amma uumamaan biyyi Itoophiyaa fi biyyi Oromiyaa kun jechuudha. Biyyi Oromiyaa fi naannoon Oromiyaa illee ta'e biyyi Itoophiyaa kun uumamaan waa takka rabbi nu kennee jira. Rakkoon nu qabnu maali kalaqa kanarratti rakkoo qabnaa jechuudha. Waa uumuun kun dandeettii waa uumuu kun kanarratti xiqqoo jabaatu nu barbaachisa. Kana jechuun maali sammuun uummata keenyaa waa uumurratti dadhabina qabaatee osoo hin taane naannawa kalaqaaf fi mijaa'u kana uumuu dhabu jechuudha. Isarratti xiyyeeffatuu qabnaa jechuudha. Namni homa qabu bakka jiru sanitti of jijjiiruu qaba. Wantoota birootira wantoota yeroo fi onnoo namaa qisaaseessan irraa fagaatee hawaasni keenya gara waa uumuu gara dinagdeen guddachuu gara jiruu gaarii jiraachuutitti deebi'uu qabaa jechuudha. Caqastoota qophii keessummaatiin guyyaarraa barsiisaa Muktaar Ahmad Yuunivarsiitii Odaa Bultumitti barsiisaa falaasamaa keessummaa fi radheetti egaa turtii waliin taasisaa jirra. Waa'ee kalaqaa yookiin waa uumuu irratti dubbachuu jira. Waa'ee dukaasne biyya keenya kana keessatti dargaggoota hedduutu jira. Keessattuu dargaggoonni kun humna guddaa biyyas jijjiiruu danda'utu yeroo baay'ee hojii malee yeroo dabarsu argina. Kalaqa kana yookiin waa uumuu kana gama hojiitiin walitti as finnee dargaggootaan wal biratti haa kaasnu. Akkasiin jedhan kalaqni kun qaama hedduu ilaallata beekta. Kalaqni kun mootummaa ni ilaallata. Dhaabbileetti barnoota olaanaa ni ilaallata. Maaliif beekumsi achi jira waan ta'eef kalaqni beekumsallee wal qabata waan ta'eef fakkeenyaaf dhaabbileen barnoota olaanaa biyya jijjiiruu keessatti gahee guddaa qabu jechuudha. Maaliif beekumsi adda addaa beekumsallee adoopti kan godhu kan beekumsuma biyya alaatti argame kanallee bakka itti madaqsamu barnoota olaanaa keessatti baay'inaan jechuudha. Fi teeknikaa fi kolleejota teeknikaa fi yonnoo kana keessatti jechuudha. Kanaaf yuunivarsiitonni garuu jijjiirama hawaasaa keessatti gahee guddaa waan qabaniif akka qaban beekanii cimuu qabu jechuudha. Fakkeenyaaf hojii dhabdummaa isteejii qaba. Amma isteejiin biyya tokko yookaan biyyi tokko sadarkaan guddina biyya sadarkaa qabaa jechuudha. Waa jijjiiraa deemte isatu deemee nama dhuunfaa bira dhufaa beekta. Fakkeenyaaf qonna yoo jijjiirte amma laal yoo qonnuma jijjiirte dura qonna yoo jijjiirte maaltu dhufa? Qonnaan uummanni waa'ee waa nyaatuuf waa'ee nyaataa fi rakkoon beelaaf uumama kan eega balleessite booda maal ta'a jechuudha. San caalaa oomishiteet oomishni sun guddatee maal ta'a alatti gurguratte jechuudha. Alatti gurguratte laala waa lama furti jechuudha. Qonna yoo ammayyeessite yookaan qonnarratti yoo kalaqa adda addaa uumte qonni sun guddatuudha maal ta'a tokko nama beela baafta. Lama ala gurgurattee doolaara fidda. Doolaara fiddu saniin immoo biizinasii bira uumte. Biizinasii uumtu saniin maal nama hojii dhabee ammayyeettu kana qacartaa jechuudha. Biyyoonni addunyaa Saawuzi Kooriyaan amma yeroo ammaa guddattee jechuudha. Developed nation warra guddatan G20 jedhan keessa jirti jechuudha. Guddattee waggaa 50 keessatti jechuudha. Nu achuma jira ammallee rakkoon beelaa ni jira. Rakkoon namni qaala'insa jireenyaa ni jira. Kana jechuun maali? Productivity'n hin jiru akkasiin jedhe jechuudha. Kanaaf dhaabbileen barnoota olaanaa karaa adda addaatiin qonnaaf qorannaa adda addaa geessuu qabu. Fakkeenyaaf qonna jijjiiruu qabu. Qonni jijjiiramuu qaba fakkeenyaaf. Biyya keenya keessa tokkoffaa amma wanni poteenshaalii wanni yeroo amma mul'atu jechuudha. Salphatti uummata kan jiru qonna jechuudha. Qubannaa fi qorannaan research and development wal qabataa jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo tokko keessatti yookaan godina tokko keessatti biyyee akkamiittu jira. Qonnaan bultoonni maal oomishuu qabu. Fakkeenyaaf Harargee fudhannu biyyoota Arabaa kana kana yoo bira qabee jaannata hojjettee hojjette jechuudha. Fakkeenyaaf oomishuma kana daayiversifaayi godhu fakkeenyaaf Harargee keessatti amma baay'inaan kan oomishamu maali? Jimaadha jechuudha. Daayiversifaayi godhuu barbaachisa jechuudha. Biyyeen biyya kana jimaa fi fakkeenyaaf waan akka mishingaa kana wal qabsi isaan alatti maaltu qotamuu barbaada jedhu san dhaabbileen barnoota olaanaa kanarratti hojjechuu qabu jechuudha. Isarratti hojjetan maal ta'a jechuudha. Namni tokko fakkeenyaaf amma qotee bulaan Harargee wanti inni oomishu jechuudha. Yoo waa lamaa sadii irra dabree gara waa 5 oomishuu jalqabe maal ta'a jechuudha. Nyaatu irra dabree gara maalitti deema jechuudha. Gurgurateetiin gara qarshiitti godhatutti deema. Qarshii yoo godhate maal ta'e biizinasii banataa jechuudha. Qonnarraa gara daldalatti garasitti deemutti dhufa jechuudha. Wantuma qottu kana jijjiiru qo'annaaf qorannaa sanyiilee adda addaa irratti sanyii filatamaa adda addaatti qo'annaaf qorannoo gaggeessite biyyee qopheessite bishaan akkamitti harvest akka ta'u immoo namni nama laala fakkeenyaaf yeroo baay'ee waa'ee caamaa osoo biyya keenya keessatti beekamaadha. Waa'ee caamaa rakkoo bishaanii wal qabatu
qo'annaaf qorannaan dhaabuu ni danda'ama jechuudha. Bishaan lafa jalaatii fi bishaan roobaa qofa ta'anii eeguun rakkoo guddaadha jechuudha. Karaa adda addaatiin bishaan kun kuusamee ni danda'ama jechuudha. Akkasiin jedhatan jechuudha. Qabeenya biyya kana keessatti argamu baasee waa uumee qo'annaaf qorannaa jabeessee yuunivarsiitota keessatti yuunivarsiitonni digirii qofa ijoolleetti digirii qofa hiruun qofti digirii qofa eebbiftee ijoollee gadi dhiisuun qofti dhaabbata barnoota olaanaa nama hin taasisu jechuudha. Barnoota isaanii wal qabatu jira. Gaafa gabbaate akkamitti waa uumattu ni barsiisu gosa barnoota hundarrattu. Wanti sun jijjiiramu irra hanqina jira. Kalaqa kanaa walaa qabsiisu. Rakkoon kalaqaa kun waa hedduun wal qabata jechuudha. Fakkeenyaaf osoo envaayiramentii qabeenyi itti uumame hin uumin dura gabbaatee ijoolleen hojii uume hojjette maal booda hin jiru jechuudha. Naannawa kalaqaa san hin uumne jechuudha. Jireenya hawaasaa yoo jijjiirame jechuudha. Laal qonna yoo jijjiirte albuuda yoo jijjiirte. Lafa jiru hunda biyyee hunda qortee dhagaa hunda diidee qotuu yoo jalqabde kanammoo qo'annaaf qorannaa yoo deeggarte gaafsa maal ta'a jechuudha. Qotee bulaan qabeenya qabaa daldalaan qabeenya qabaa qabeenya jira namni qabeenya qabu immoo maal godha nama hojii hin qabne waa uuma jechuudha. Namni qabeenya qabu callisee hin taa'u kaa fakkeenya qotee bulaan tokko yoo miliyoonara ta'e biliyoonara ta'e qoteetiin gurguratee doolaaraan kaan gurguratee yoo biliyoonara ta'e hin ta'a waarshaa bana isaanii maal godha humna hojii barbaadu kana maal achi keessa seensiftaa jechuudha. Dura wealth creation barbaachisa biyya kana keessatti beekte qabeenya uumuu wealth creation barbaachisa. Wealth creation kun maal inni qabeenyi biyya keessa keenya jiru maal jettee qoratu qabeenya kana baasuuf maaltu na barbaachisa jettee qorachuu. Yuunivarsiitonni qo'annaaf qorannaa irratti sirriitti fandi godhu nama yaada haarawaa qabu qarshii kennanii sirriitti qorannoo taasisu. Bara baraan ijoollee digirii qofa itti ragatee lonnoo jechuun gahaa miti jechuudha. Digirii barsiisuun qofti gahaa miti. Humni barate kun yoo hojii hin qabaatin inni illee deemee gara rakkootti deema gaa. Inni rakkoo maaliif economic problemin gara political problemii fi gara jeequmsaatii fi gara rakkoo siyaasatti illee dhufuu danda'a. Fakkeenyaaf Arab Spring yoonni jennu warraaqsa Arabaa kanaan dhufe beeke. Warraaqsa Arabaa kanaan dhufe amma Araboonni biyyoonni Arabaa baay'een gaazii qabu, petrooleemii qabu. Petrooleemii sanirratti waa hin uumne biyyoonni amma rakkoon itti ka'e kun jechuudha. Warri waa uuman immoo nagaan jiru. Fakkeenyaaf amma Dubaay fudhu. Dubaay United Arab Emirates they are innovators. Nadaajii qabna jedhanii hin ta'in. Dinagdee isaanii karaa biraatiin fooyyessan jechuudha. Fakkeenyaaf mootiin Dubaayin bulchu Muhammad Ibn Rashid Al Maktoum jedhama. Amma Dubaayin yeroo yeroo itti sammuu keenya keessatti maaltu dhufa? Bashannana Dubaay jechuun biyya amma namni bashannanaa barbaadu Awurooppaallee Faranjiillee dhufee itti bashannanu namni kennallee namni qarshii qabu itti bashannanu maaliif bashannan akka namaaf bashannanu akka qalbii namaa gammachiif akka turizimiif taatutti sammuu namaa keessatti kalaqe jechuudha. Eenyutu kalaqe? Muhammad Ibn Rashid Al Maktoum qaama bulchaa jirudha jechuudha. Abbaa isaatti waa jalqabe dura United Arab Emirates keessa dura Abudaabiitu gaarii ture beekta. Isaan isteetota shan mojaa beekta. Ajimaan waan akkas jedhamu keessaa jajjabduun Abudaabii fi Dubaay. Abudaabiin gaazatu ba'eef dura isiif ba'e gaazin. Gaaza san maal goote misoomaan bu'uuraalee misoomaa naannolee hafanitti hundatti onnoo goote jechuudha. Gaazin naa ba'e jettee lola walirratti hin banne jechuudha. Rakkoo siyaasaa hunda cufaniiti Sheek Zaayid Amni jedhamu gaazii san qabeenya gaazii irraa dhufe san warra United Arab Emirates hundumaa filee jechuudha. San booda tura keessa Dubaay itti illee gaazin ni ba'eef. Gaazin nu ba'e jedhanii hin ta'in waa uumuu jalqabe innovation isa jalqabe jechuudha. Kanaaf amma mootiin amma Dubaayin bulchu Muhammad Ibn Rashid Al Maktoum maal godhe Dubaay tan akkamitti handhuura daldalaa handhuura bashannanaa taasisa. World Trade Center akkamitti taasisa jedheetiin ka'e jechuudha. San booda wantoota jiran sirreessee fooyyessee wantoota gamoolee dhedheeroo burji Al Khalifa burji Al Arab gamoolee amma nama hawwachiisan Palm Al Mujeera waan akkana kanneen kana wantoota amma Dubaay irratti nama harkisan kana jechuudha. Uumee san booda Dubaay maal taate handhuura daldala taate jechuudha. Poortii cimaa Sheek Zaayid Poort kanneen kana uumanii maal godhanii akka addunyaan achi keessa dabree daldalatu godhan. Amma Dubaayin jechuun handhuura daldalaa magaalota jedhaman keessa Hong Kong, Singapore, Dubaay magaalota addunyaa harkisan keessaa takka jedhama jechuudha. Addunyaa namni achi dhaqachuun bashannana waa bitaa waa walirraa gurguraa achitti waa gurgurata dhaabbileen daldalaa adda addaa achitti waa banatu. Magaalaa kee yoo guddifte namni sitti dhufaa jechuudha. Magaalaa kee kalaqaan waan adda addaatiin yoo fooyyessite tokko namni magaalaa san keessa jirullee maal ta'a sii ta'a. Lama kabiraallee magaalaa keetitti dhufe investisitti godha jechuudha. Kaachi taa'u hojii arga akkasitti biyyi jirta bara biyyi jirta. Innovation jechuun waan akkanaati jechuudha. Innovation jechuun homa jiru sanitti jechuudha fayyadamu jechuudha. Amma laal Muhammad Ibn Rashid Al Maktoum bulchaan mootiin Dubaay amma wayi teekinooloojii akka xayyaaraa kaanii uume. Homa Dubaay qabdu gara maalitti jira gara turizimiitti jira. Turizim industirii fidee jechuudha. Haroota laggeen fi haruma jiran san irratti maal godhee iddoolee bashannanaa uume. Bakka daldala adda addaa uume. Poortii adda addaa yookaan dhaabbata daldalaa uume. Kana uumuudhaan maal godhe bakka dhaabbileen addunyaa waa gurguratan kun inni jiru mire dhaqanii achitti waa banatu jechuudha. Achi waa irraa bita. Fakkeenyaaf daldaltoonni keenya amma Dubaayin fa'aa irraa Chaayinaa fa'aa irraa waa fidan hin jiru. Fidanii asii gurguratan hin jirani.
Kana jechuun maal jechuudha qaamni waa oomishu tokko dhaabbanni tokko Dubaayitti waa banateet sanboora biyyoonni adda addaa Afrikaa irraa kaan irraa dhaqanii waa bitatu jidduu kanatti namni achi dhaqu namni Dubaayin dhaqee waa bitee deebi'uun maal godha investiitti godhaa jechuudha xiyyaara ta'uu kafaltii adda addaa kafaliin kun maal turizimii industirii fideef jechuudha Saa'uudilleen piroojektota hedduu qabdee gammoojjii san akkuma Israa'el sanitti gammoojjii fooyyessaa jiran gammoojjota kana laal rakkoolee qonnaa akka qaban sanillee gammoojjummaa sanillee balleessanii fayyadamaa jiru jechuudha kanaaf kalaqni fooyya'insa hawaasaa wajjin kallattiin wal qabataa nullee akka uummataatti jabaatuu qabna jechuudha. Dhaaddannoo tokko jira innovate or die jedhu innovate or die jechuun yookaan waa uume yookaan du'i jechuudha. Addunyaa irra jiru kanarratti yoo waan uumne namni tokko jechuudha. Fakkeenyaaf jedhame waa yoo uumne waan haaraa yoo uumne qabeenya qabaa maal sin fayyadu jechuudha. Kanaaf jechuudha akkuma yuunivarsiitii irratti publish or perish waan jedhu jira beekta. Barsiisa yuunivarsiitii tokko yookaan maxxansuu qabaa yookaan perish ta'a yookaan hin dhaama jechuudha barsiiseetuma achumaan bada jechuudha. Yoo waan maxxansee du'ullee wanni maxxansee sun namni hin dubbisaa ijji baddu bakki ijaan baddu jedhamu san innovate or die waa uumuu qabaa jechuudha. Bulchitoonni magaalaa Oromiyaa keessa jiran jechuudha. Magaalota godinoota Oromiyaa irra jiranii fi magaalota Itoophiyaa biraa keessa illee jiran magaalota isaanii akkamitti yaada kalaqaa haaraa uumne fooyyessina bareechina investara adda addaa itti finna akkasitti yaaduu qaba yoo magaalota isaanii babbareechan yoo magaalota isaaniitiif fandii adda addaa barbaadan federaala irra haa ta'u dhaabbilee adda addaa irra haa ta'u magaalonni isaanii hin guddatu buum ta'u hawaasni gammadee keessa jiraata yookaan hawaasni keessa jiraatullee maal ta'a jechuudha yoo qarshii waa gaggalate gara magaalaa jabduu kan babbareeduutti achi deemaa jechuudha irraa deema kabiroo immoo dhufee asitti investi godhu yoo magaalaa kee tolchite hoo magaalaa kee ta'uu babbareechifate akka Muhammad bin Rashid al-Maktum Dubaayin bareechifate kana babbareechite hoo Awurooppaa irraa Dubaayin dhaqu malee jedheetiin doolara qabatee dhufee sitti jiisaa jechuudha saniif warri amma bulchiinsa magaalota irra jiran magaalota isaanii babbareechisuu magaalota isaanii fandii adda addaa fidanii yaada kalaqaa adda addaatiin magaalonni nama keessa jiraatullee mijooftu akka taatu namni alaallee magaalaa san hawwee dhaquu qaba jedhee dhufeetiin asitti akka investi godhu qabeenya adda addaa baasu magaalota isaanii yaada kalaqaa adda addaatiin fooyyessuu qabu jechuudha magaalota isaanii fakkeenya dhaabbilee onaatii irratti ati gootu magaalota irratti gootu qonna irratti gootu albuuda adda addaa irratti ati fooyyeensa ati gootu qorannaaf qo'annoon ati gootu kalaqni ati geggeessitu walitti dhufee maal ta'a jechuudha biyya guddisaa jechuudha biyya san booda uummanni jiru gaarii jiraata jechuudha haga rabbi addunyaa kana si jiraachise waan si barbaachisu argattetti jiraattee biyya keetti gammaddee jiraata jechuudha wanti biyya ormaas hawwisiisu hin jiru jechuudha biyyoonni ormallee akkasumatti jijjiiramanii jechuudha kanaaf kalaqni bu'uura fooyya'insa hawaasati jechuudha kanaaf kalaqa irratti jabaachuu qabna wantoota kalaqa irraa nama sakaalan adda addaa irratti qaamonni dhimmi ilaalatu hunduu fooyyessanii biyyi kun potenshaala yookaan carraa jijjiiramuu ni qabdi qabeenya ni qabdi waan ta'eef namni hunduu bakka jirutti dhaabbileen barnoota olaanaallee jajjabaatuu qabu qonna biyya kanaaf fooyyessuu qabu fakkeenyaaf yuunivarsiitota akka Kaalifoorniyaa Arizoonaa kanneen kana yeroo fudhanne qonna irratti xiyyeeffatan nama isaan Kaalifoorniyaa nama gammoojjiidha Ameerikaa keessatti. But California is the basket of world food basket waan akkas jedhu ni beekte oomisha adda addaa irratti qonnuma irratti xiyyeeffatamu isaan qonnuma kana immoo jedhu jallisii adda addaa kalaqa adda addaa kan qonnaa wal qabatu kan kun maal godha qonna guddisaa jechuudha qonni guddisaa jechuun maal jechuudha alatti gurgurataa jechuudha alatti waa gurgurataa mana biyya keessatti namni waa'ee rakkoo waa'ee beelaa waa'ee garadoo haasa'u ni hafaa jechuudha kanaaf dhaabbileen barnoota olaanaa sirriitti qo'annaaf qoran irratti cimuu qabu. Qabeenyi biyya kana keessa jiru qonna lafa bishaan sirriitti qoratanii baasanii wanni qotamuu qabu qotu wanni diigamuu qabu diiguu akkasitti biyya jijjiiruu qabu jechuudha. Mootummalleen immoo fandi waa godhu qabeenya qaburrallee alarrallee waa fidee fandi godhuu qaba. Research and development yookaan dhaabbilee qo'annaaf qorannaa kana sirriitti fandi godhee dhaabbileen kun waa gaarii akka fidanii qoratanii hunduu bakka jirutti qorannoo kana yoo cimse biyya keenya yeroo gabaabaa keessatti guddattee duroomtee fooyyofti jechuudha. Badhaadhinni amma ka jedhamu kun illee bifa sanaan dhufa jechuudha. Badhaadhinni beekumsarraa dhufa malee yoo beekumsaa fi kalaqa hin qabaanne badhaadhuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf kanaan namni hunduu bakka jirutti dhimma kanarratti cimuu barbaachisaa jechuu barbaade. Guddaa galatoomaa ulfaadha barsiisaa Muktaar Ahmad yuunivarsiitii Odaa Bultumitti barsiisaa falaasamaati. Waan bal'aa kaasa turtanii gara goolabbiitti immoo yaada bilchaataadha kan kaastanii akka dhaamsaattis dabarsitanii. Wanti kun sadarkaa yaadaatti jira waa uumuu yookiin kalaqni kun garuu gara hojiitti gaafa jijjiirre sadarkaa dhuunfaa kaasee hanga biyyaatti hanga addunyaatti illee deemuu danda'a. Fakkeenya warroota xiyyaara kalaqan kaasne ture gara jalqabaatti akkuma waliigalaatti egaa kalaqa kanatti xiyyeeffannoo kennuun qaamni baratus qaamni sadarkaa garagaraatti hooggansarra jirus magaalota dabalatee godinaalee garagaraa aanaalee garagaraa keessatti amma waan hawaasni barbaadu jira waan sana kam jijjiiruu danda'a kallattii kamiin jijjiiruu danda'a waan jedhu itti gaafatamummaa yookiin ofii isaa tooftaa mataa isaa fayyadamee waa uume akkaataa itti jijjiiruu fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha waan jedhuuf egaa. Asirratti maali waa gabaabsuu akka kaasuu barbaadu guddinni hawaasa tokko sadarkaa qaba beekta hawaasni tokko waan qabuun ka'uu qaba.
fakkeenyaaf araboonni maaliin ka'anii gaazaan ka'aniit petrooleemii kanaan ka'aniit achi booda immoo yaada adda addaatti dabalanii warri akka Dubaay achumaan dinagdee biroo uumanii jechuudha. Warri dinagdee biroo uuman immoo rakkootu qunname. Rakkoon akka amma Liibiyaa fa'aa rakkoo akkanatu qunname jechuudha. Rakkoo siyaasa adda addaatu qunname jechuudha. Amma laal sadarkaalee kanarratti cimuuf fakkeenya amma qonnarraa nama akka yaada kootiitti dura qonnaan ka'uu qabna. Biyyi Itoophiyaa kun dura kalaqni qonnaan wal qabatu cimuu qaba. Qottee hojjette maali uummanni quufee bulaa jecha dura. Uummanni quufee bulee maal ta'a? Achirraa qonnarraa akka agreeriyaan yookaan qonnarraa gara miti jijjiirama teekinooloojiin sun jechuudha gara industiriitti. Gara industiriitti hojii jijjiirame maal jechuudha qonnaan dabalatee industirii dabalatee kun walitti dhufanii maal godhu jechuudha hojii uumuun achi keessatti dhufaa jechuudha. Waan qabdu sanii cimuu qabdaa jechuudha. Saniif stage of developmentiin amma nu irraa ka'uu qabnu amma akka uummata keenyatti dura dinagdee birallee fooyyessuun akkuma jirutti ta'ee dura qonnaan waan qabnuun jechuudha waan qabnuun ka'uu qaba. Wanni amma harkaa uummanni keenya qabu maali? Lafa gaarii qaba, bishaan qaba, qabeenya qaba. Biyyoota guddatan kana hedduun isaanii qonnarraa kaa'an. Israa'el qonnarraa kaa'e dura quuftee bultee san booda alatti ergiti jechuudha. Ala ergitee biliyoon doolaariitti dhufaa jechuudha achirra. Kanaafuu dura nu qonnaan cimuu qabna jechuudha. Lafti waa qotamu kun cimuu qaba. Qonni daayiversifaa yookaan babal'atuu qaba. Naannoo fi godinni waa 2-3 oomishu waa 5-6 oomishuu qaba. San booda maal ta'a jechuudha. Qotee bulaan bakka jirutti yoo duroome. Yoo fooyya'e sun gara daldalaatti jijjiirama gara industiriitti jijjiirama waan ta'eef isteejota kana hordofuu qabnaa jechuudha. Jidduudhaan immoo yeroo akka petrooleemii fi wanta akkanaa kun yoo dhufe immoo inni immoo dafee guddisa akka biyyoota arabaa jechuudha. Biyyoonni arabaa amma takkamatti paastoraalirraa horsiisee bularraa takkamatti industirii onnoo ta'an jechuudha. Hawaasa modernaayizd sosaayitii jijjiirama namni isaa maaliif isaan immoo kun amma qabeenya akka carraate jechuudha. Kun carraa jechuudha. Bifa saniin qabeenyi yoo dhufe fakkeenyaaf akka petrooleemii takkamallee jijjiiramtee waggaa muraasa keessatti guddachuu akka arabaa kanatti jechuudha. Yoo san ta'e immoo stages of development kana stage yookaan sadarkaalee guddina qonna kee fooyyessu quuftee buluu alatti gurgura jechuudha. Kalaqni qonnarratti jiru cimuu qaba. Achumaan gara industiriitti kan jirullee cimuu qaba. Kalaqoota gara industirii qonnarra jiran kana wal qabsiifnee yoo oofne namni yaadan gara waa uumuu gara waa fooyyessuu gara jiruu gaarii jiraatu titti yoo deebi'e salphatti yeroo muraasa keessatti guddannee nullee akka addunyaan jiraatu jiraanne yaaduu qaba jechuudha. Yeroo biraas egaa akkuma jalqaba kaasee keessummaa isin taasifannee dhimma biroo irratti nu dubbanna. Har'aaf caqastoota isinis yaada keessan nuuf qoodaa turtanii galata qabdu. Qophii kana kanumaan mataa hinee jirra. Waa haa uumnu waa haa yaannu yaadarra gara egaa waa uumuutti haa jijjiiramnu jenna. Qophii kana walitti qindeessu isin biraan kan ga'an Abduroo Baabboo Eda'ooti. Gulaalaan ammoo Abdummaalik Abdurrahmaan ture. Yeroo bira keessummaa gara biroo qabannee dhiyaanna. Qophii laafan caqasa yeroo gaarii. Yeah.
Kaisuma jalachu